Bismillaanan jalqabaa faaruu Rabbii koo guddaa, isumatu nuu ta'e waan ni'maa ta'e hundaa. Laka alhamdu yaa Rabbii, Islaama nu taasisee, rasuula isaa nuu ergee, karaa haqqii nuu ibsee, caalaa rusuloota isaa nuu erge rahmataanii, kan isaanitti bu'e Rabbiin biraa Qur'aanni. Ibsaa diiniidhaaf duniyaa sobaaf haqqii layya'u, kan hadhaaf mormilkaahu namni isa qara'u. Yaa Qur'aana Rabbichaa, akkanni hundaa tolu, namni karaasaa qabe bowwaa azaabaan galu. Yaa Qur'aana Rabbichaa, haqqii hundaa haasa'e, waa tokkolleen hambifne waan barbaachisaa ta'e. Yaa nama isa qara'ee amrii isaatiin bulee, azaaba najaa bahee jannata Rabbii galee. Yaa nama isa qara'ee nahyii isaarraa eegame, guyyaa Rabbiin wal gahee bareechee kabajame. Yaa qeerroof qarree baraa, waan gaariin sinii himaa, Qur'aanas qaqqara'a, barumsaan wal doggomaa. Barumsa addunyaatiif kan amantii keessanii bareechee tola otuu wal duukaa barattanii. Collummaa sinii kennaa yoo lachuu barattanii, wal qabee sin gargaara beekaa namaa taatanii. Laka alhamdu yaa Rabbii, nu soomsifte nagaanii, ji'a khayriinsaa guddaa baaticha Ramadaanii. Isa keessa bu'ee Rabbiin biraa Qur'aanni, kan khayrii nuu dirribsu isa keessa Rahmaanii. Azaabnilleen cufamaa shaaru Ramadaan keessa, kan jannanni immoo banamaa, dhagahaa yaa obboleessaa. Azaabnilleen cufamaa shaaru Ramadaan keessa, jannanni immoo banamaa, dhagahaa yaa obboleessaa. Kan ji'a akkanaa soomne iidii isaa qaqqabanne, ni'imaa Rabbii keenyaatiin kan wal geenyee gammanne. Alhamdulillah jedhaa Rabbii keenya faarsaame, obbolaan keenya danuut otuun qaqqabin deeme. Bara darbe danuudha kan nu wajjiniin soome, bara naqadaan geenyaan kan nu biraa dhabame. Jaraafis du'aa kadhaa Rabbi jaraa hadiisu, qabrii jaraallee caffee jannataa taasisu. Iidii keenya barakaa Rabbi nuufa taasisu, umrii keenya dheeresse itti nu haa deebisu. Umrii keenya haa deebisu. Yaa Allah yaa Rab, yaa Allahu yaa Rabbi, yaa Khaaliqa keenya, jaalala nuu kaahi hedduu obbolaa keenya. Yaa obbolaa keenya, kottaamee wal geenya, amrii diinii keenya wal mari'ataa teenya. Waliin maryoo kana Qur'aana dubbate, wa amruhum shuuraa jechuu yoo argite. Waliin mari'achuudhaan duniyaaf diinii tola, wal kaallafuu dhiisaa hadraa yaa obbolaa. Wal jibbaa balleessaa, jaalala diriirsaa, walirraa fageessaa jibbaan obboleessaa. Wallaaluun ajaadha ni'imaa Rabbii kana, kottaamee wal geenye Rabbiin shakkarannaa. Yoo sinna shakkartan siniifan dabalaa nuun jedhe Rabbiini, dinnaan immoo balaa. Ni'imaa kan koo irratti yoo na shakkartanii, siniifan dabalaa nuun jedhe Rabbiini. Shukrii dagattanii yoommoo kafartanii, azaaba koo cimaa beekkadhaa yaa namni. Ni'imaa Rabbii mormuutu kufrii jedhama, duniyaaf aakhiraatti azaabni isaa cimaa. Ni'imaanni nuu ta'e yoo kaanee mormine, cinqii jabaa fida Rabbitti deebine. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله سبحانه وتعالى جل من قائل عليما: فإن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Ragaa waanan jedhee darbeenuu akeekaa, hiikaan aayaa kanaa yaa namootaa beekaa. Haqqiin nama gaarii waan hafun se'inaa, Rabbi naman dhiisu yoo wallaalan ganaa. Rakkoo duraan darbee maaliif irraanfannaa? Rabbiin nuu jijjiire kunoo nama akkanaa. Yaa ciidii muslimaa, gammachuu aalamaa, Rabbuman nuu kenne, Rabbiin shakkarannaa. Yaa ciidii muslimaa, gammachuu aalamaa, Rabbuman nuu kenne, shukrii isaatti cimaa. Yaa diinii muslimaa, kan Rabbi jaallate dhukkuba koroonaa irraa xinneeffate. Yaa ciidii muslimaa, gammachuu aalamaa, Rabbuman nuu kenne, shukrii isaatti cimaa. Yaa diinii muslimaa, kan Rabbi jaallate dhukkuba koroonaa irraa xiqqeeffate. Alhamdulillahi rabbil aalamiina, ammallee nu eegi, yoomuu si abdannaa. Alhamdulillahi rabbil aalamiina, ammallee nu eegi, yoomuu si abdannaa.